salaata asraa salaatee masjidaa gale guyyaadha yeroo ammana keenya bira kalaa'u namticha ollaa keenya galu tokko meeshaa balfi yookiin qoshaashaan keessatti walitti kuufamu keessa bira dhaabbatee arge osoo an dhaabbadhee ilaalu meeshaa qoshaashaa yookiin balfi keessatti walitti qabame kana keessa achi harka hiixatee achi keessaa waa wahii fudhatee balbala isaa banee ol seenee balbala cufatee achiin hafe irrifadhe jedhe ollaa kiyyattu qoshaashaa keessaa nyaata funaana ta'a maal ta'e namtichi rifadhee garaan na bilchaate jedhe mana kiyya ol seenuu hanqadheetiin ka'ee mana isaa dhaqe jiruu isaa gaafadha osoo an lubbuun jiru osoo ollaa kiyya bira jiru beelli isaan dararee balfa keessaa nyaata garaaf soorata ta'uu funaana ta'a jedhe balbalatti dhadhahee jennaan na jalaa banee watarahaba bi naa mirqaanee naan gammadee simanna o'an mana ol na seensise yeroo an ol seene jireenya isaa yoo laalu jireenya isaa bareeda gubbaa isaatii durummatu mul'ata hiyyummaa an akka alaa tilmaamee san hin jirtu manni isaa keessi bareedaadha gubbaa keessa isaa wallaahu a'lam rabbitu beeka bira kattaa'ee nagaa gaafadhee yaa obboleessa kiyya waan fokkataaf garaa nanaan isse garaa kiyya na rifachiise tokko si gaafachuun dhufe sirraa arge guyyaa har'aa jedheen maali inni jennaan yeroo an salaataa deebi'utti sihii balfa bira dhaabbattee achi keessaa nyaata funaantuun arge kana mara maal taate jedheen yaa obboleessa kiyya anaa karmaa deemaa jiru balfa kana bira dabrutti yeroo an achi mil'adhu nyaata soorataaf ta'u tokkoon argee garaan nyaata san fuudhee manaan soorata nu haa ta'u jedhee waliin seene jedhe malee an rakkadheetii miti jennaan garuu waatu jira waan ati na dhoysitu wahiitu jira naaf himi jedheen obboleessa kiyya har'aaf rakkina hin qabu garuu rakkina hamaa keessa ture seenaa addaa tokko qabaa na dhagahe jedheen kuntu aciishu bimakka makka keessa jiraataa ture jaartiif mucattii ilmoo takka qaba laysa cindanaa camaluun hojii tokko ka ittiin jireenya keenya fooyyessinu tokko hin qabdu ture yaa subhaanallah gaafa tokko hiyyummaan nu fixxee jiruu wallaallee halkaniif guyyaa addaa wallaallee beelli jismii keenya qabee ciisa nu dhorkee ijoolleen harkatti mucaantiin tiyya takkittiin an qabuun harkatti beeloftee jaartiin tiyya na harkatti beeloftee laafnaan gabbaheetiin mee hojima tokko barbaade nama waan irrattillee ta'atu fe'atee waa birrii irraa argadheetiin guyyaa kan har'a ijoollee maatima kiyya galgala waa afaan buusa jedheetiin bahe jedhe makka keessa naanna'e homaa dhabe jedhe hojii tokko garas deema nama na kireessee hojjechiisuun dhabe ebaluun gaafadha homaan dhabe warri kiyyaa galgala awwaa qabadheetiin gala jedhanii afaan bananii na eegan akka kaleessaatii waan nyaanne guyyaa takko lakkoofsifne galgala wayta angaluu fawajattu ilmaan tiyya mucattii tiyyaa fi jaartii tiyya san jaraa karra gubbaa dhaabatanii waa siinqee wahii barbaadnarran harka eegan arge ol seennaan harka naa laalanii homaa harkaa dhaban rifatanii namu hundatti jijjigee kufeetuma namu ciciisuu eegale borumtaallee ni bahe lafti bariinaan galgala kanallee waan nyaanne hojii barbaacha bahe homaan dhabe guyyaa lammaffaallee itti deebi'ee sadaffaa itti deebi'ee guyyaa sadi beelli jiruu teennan wallaalchifnan mucattiin teenna sabrii dhabde kuftee namuu haasa'uu hin danda'u beelli jira kenna kabaja namarraa fuudha beelli waraana rabbiin abbaa fedhetti erguudha beelli namummaa eenyummaa keessi dagachiisa kabaja sirraa fuudha boodarra tafakkartuu fi amrin dubbii wahii sammuu keessa naa dhufte karakkoo kana jalaa nallee mucattii teena tana qabnollee jalaa baafti jedhee an tilmaame tokkotu naa dhufe yaanni naa dhufe yaada silaa nama sammuu qabuuf nama ilmoo qabuuf yaada abbaa dhufuu miti dhufeetiin jaartii tiyyaan mari'adhe itti hime hirrifatte yaanni maali beeytu ilaalchi inni fideef waan beelli nu godhaa jiru argaa jirta guyyaa sadii walitti dhaabnee nyaanni sooranni tokko qalbii garaa keenya seene tokko hin jiru nuti aga tokko obsuun dandeenya ilmoon teenan harka du'uu kaate osoo laalu garaan na dadhabe falli asitti himu jedhin ilmoota qattakkittii qabnu tana mucattii tana nuu dhiixee mataa isaa isii filteefi
uffata bareedatti gootee fuudhee gabaa gabraa finnee haa gurgurru jedhe mucattii teenya tana. Allahu akbar. Sababa saniin mallaqa isirraa sababa isiitiin arganne nullee rabbiin najaa nu baase hoffollee isillee nama nuti itti gurgurre saniin najaa baate beella kan jalaa yaada kan akkam jetta jedheen jaartitti jetti himnaan maraattee mataa buqqisuu kaa'ate jaartiin tiyya jedhe rifattee tasgabbaaheetuma tasgabbeessee yaada fudhachiisee isiin naa fudhannaan mucattiin quban qabdu kaatee dhiixee mataa filtee fi uffata bareedatti gootee an qabadhee harka qabadhee gabaa gabraa fide jedhe makka ilmoo gurgurate sababa beelaa baa'a ibnatahu bisababi aljuu' gabaa gabraa fidee gabra keessa dhaabe jedhe mucattii tiyya firee onnee tiyya yaa beela waan beeli nama godhu anaa dhaabbatu jiru jaa'anaa rajulun min albaadiyaa baadiyyaarraa namtichi tokko dhufee gabra keessa deemee gabra osoo barbaaddatu mucattii tiyya fageenya argee deemaa dhufe itti tolteetiin natti gurgurtaa naan jedhe een gurguraa mallaqaan ol fuudhee itti himnan abadan naan jedhee mallaqa wanti nu irratti walii galle birrii 12 qofa mallaqa 12 qofarratti walii galle jedhe firee onnee tiyyaa fuudhee isatti kenne mallaqa 12 sababa mucattii tiyya gurguradheen argadhe kiisa kaahadhe jedhe kiisa kaahadhee osoo allaalu osoo an argu mucattii tiyya fudhatee lixe jedhe namtichi mallaqa argadheen jaartii tiyya tamanatti du'aa jirtu saniin dhaqqaba jedhee gara gabaa fiige zaambiila meeshaa waa itti bitan gabayaa keessatti isa birrii 2 bite birrii naafte 10 birrii achirraa hafte illee birrii muraasaan timira bitee zaambiila san guute baachuun danda'u waan beelli qaama na laaffiseef qaamni kiyya waan laafee jiruuf nama naa baatu barbaaddadhee itti kennadhe naa baatee an dura deema inni na duubaan deema ani daddafee jaartii tiyya san dhaqqaba jedheetiin fiiga namtichi zaambiila baatee nyaata reef bite san timira bitee zaambiila keessa kaa'e san inni baatee na duubaan fiiga isa dura dafee mana ol seene oddoo ol seenee of duuba laalu namtichi hin jiru gabba hin barbaade hin jiru namtichi karaa kaan keessa fiiga hin jiru rifadheetumaan mallaqa haga tokko kiisan na hafe sanii waa bita jedhee gara gabaa deebi'e jedhe yoo ani timira bitee mallaqa kiisa laalu mallaqni hafteellee hin jirtu jedhe fanazala bii min almusibati walbalaa maa law nazala alaa jabalin lahaddahu wallahi jedhe musiibaa osoo gaara gubbabbuute gaara harguftuut na bu'e jedhe mataa kiyya kana na bilcheessite waan godhu dhabee borumtaa ka'eetiin fadhahabtu lilharam harama dhaqe jedhe beeytii xawaafuuf achitti rabbiin kadhachuuf yoo ani harama masjida keessa ol seenu beeytii warroota xawaafaa jiru keessa namtichi mucattii tiyya bite mucattii tiyya qabate isaa xawaafaa jiru arge fageenya na laalee na beeke anillee fageenya laalee mucattii tiyya arge garaan kiyya na boora jedhe abadan nagaan asiin galu wayita namtichi kun xawaafa geesse anillee xawaafa wayita geesse yeroo inni gara baadiyaa galuuf bahutti makka keessaa dhukadhee bosona tokko keessatti namticha dhahee mucattii tiyya harkaa fudhee gala jedhee murteesse jedhe garuu namtichi xawaafee geessee fasallaa khalfa almaqaam maqaama ibraahim alayhi salaam maqaama nabi ibraahim duubaan salaate anillee salaate falammaa sallama wa sallamtu inni salaama baafatee anillee salaama baafadhee natti dhufe yaa aboo ati kan kaleessa mucattiin gurgurte saniimi eeti mucattiin sun ta'eenyuti jennaan laa gabrawiiti na bira teetti jedheen jedhe dhooyfachuuf salphina kana himuu sodaachurraa jennaan abadan mucattiin gabraa miti mucattii teeti angaafannaan abbaa kiyya jettee naa himte sababa kana hojii hagana gahu waan hagana fokkatu waan hagana ulfaatu maaltu si dalaysiisinaan jedhe jennaan yaa obboleessa kiyya nuti seenaa qabnaa rakkadhee rakkina daangaa mucattiilleen anilleen salphannee dhumne beelli nu fixee jedhee fala wahii barbaadee fala san keessaa tokko mucattii tiyya haa gurguru
jedhee yaada san jaartii dhiyeessinaan haadhuma warraa kiyyaa waltaanee gurgurree ati dhuftee bitatte jedhe. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhe. Obboleessoo mucattii teetillee sii deebisa. Mallaqa birrii 30 qaba. 15 addaan qoodannee atillee hojii ittiin seeni. Anillee hanga hafte ittiin fayyadamu. Mucattii tee sii deebise. Amma booda hojii akkanaatti hin deebi'inaan jedhe. Boodara mucattii fudhee gale jedhe. Osoo galaa jiru mallaqa inni naa kenne saniin timira muraasa tokko bitee jaartii tiyya saniif galaa jedheeni gara gabaa goree mucattii tiyya qabadhe. Gabaa goree anaa timira bitaa jiru namtichi guyyaa kaleessaa timira osoo baatu na duubaan deemu an dhabe sun illee na barbaadaa jiredhe gabaa keessa. Fageenya na laalee natti iyye. Anillee fiigeetiin itti fiigee wal qabnee obboleessoo maal taate? Kaleessa osoo si duubaan deemu si dhabe. An jennaan anillee wayita oddoo si ol seenu of duuba wayita silaalu hin jirtu si dhabeedhe. Wallaahi ani dhimma tokko keessa haajameeti miti. Meeshaa kee kana fudhachuufillee karoora tokko hin qabu. Osomaa fiigu bakka tana buutee si dhabe. Osoo si barbaadu rabbiin hadha si naa hire galanni ka isaati. Naan jennaani ayyee jedhee zaambiila irraa fudhe jedhe. Timira bituuf deemu dhiisee zaambiila san timira kaleessa inni fudhatee lidheensan fuunee gara manaa galle jedhe. Gara manaa gallee timira san zaambiila keessaa wayita gadi deebifnu mallayni an kaleessa dhabellee battala zaambiila sanii timira jalatti awwaalamee achi jala jira jedhe. Subhaanallah. Mallaqa namtichi naa kenneen illee hojii seenee mucattiin tiyya ka'an karaa hin taaneen gurguradhellee naa deebitee rabbii kiyya galata galfadhee waadaa tokko ofirratti qabe jedhe. Haga lubbuun tiyya jirtu rizqii rabbii xiqqaattu guddattuu bareedduu fokkattu tokkocha hin tuffadhu. Haga lubbuun jiru nyaanni tokko jiruu tiyyatti qoshaashaa ta'e balfa tokko keessatti nyaata rizqii rabbii tokko hin darbu jedheetiin murteesse jedhe. Akka gaafsan waadaa san ofirratti fudhee osoo karaa deemaa jiru balfa kana keessatti nyaata san arginaan fudhee gara maatii kiyyaatiin ol seene. Fahal ulaamu alaa maa fa'altu waan hojjedhe kanaan komatamuu qabaa naan jedhe seenaan الدكتور يحيى بن إبراهيم اليحيى رحمه الله رحمة واسعة. سينانكو واحد دف كيس بادته ورّا رزقي ربي ميلان الرديم كان أولان إساء سين بيلان قبطو وان أفتو أبيك قري هل كان قوتو إسا نياتابو من إساء كيست نياتا إسرافة قد إيه قدنك إيه قشاشا بالفتي قدنك ورّا رزقي ربي تفتو ورّا سورة قرملت وسو أولان إساء مسكين ميك ركتان ميك أجرو إسان بيلي قراء إسان قبه الدون جرو رزقي ربي ميلان الرديمو في اللي سينا كون قرصة warroota rabbiin qabeenyatti kennee foon ofii gabbisuuf garaa isaa guddisuu qofaaf maatii isaa qofa gammachiisuu qofaaf xiyyeeffate kan miskiinni fedhe isa biratti osoo qilee seene waan fedhe osoo tahe xiqqoo garaa isaa hin laaffifne garaa isaan booressineefillee gorsa. Obboleewwan kiyya ollaa keenya ta'innaa naannoo keenya ta'innaa fira keenya keessaa ta'innaa rakkataa hedduu jira. Rabbitu jiruu wal jala dabarsee kaa'e hikmaa ofiif hojjete isatu beeka waan ta'eef. Kennaa rabbiin isinii kenne sadaqaa rabbiin kennaa inni isin bira kaa'e akka naman tuffanne. Rizqii rabbiin isin bira kaa'een hiyyeessaa dadhabaa namaatiin gargaara nama of gatee ofirraa sabbariin ol qabaa. Gaafa aduun gadi dhihaattee dayfi ilma namaa ol fuudhee lugaamusan gaafa waan fuutan dhabdan gaafa namni gaaddisa sadaqaa isaa jala qofa dhaabbatu saniif furmaata isinii taha. Gaafa qabrii seentanii abjadii takkitti kiisii hin qabne abjadiin kiisii hin qabdu. Gaafa maatii keessan keessaa baatanii lahdi jala seentan saniif gaafa saniif furmaata isinii taha. Miskiina isin bira jiru ollaa isin jiru ollaa keessan quba qabaadhaa. Tokkoon keessan hin amanne. Hanga ofii quufaa ollaan isaa isa biratti beelawu. Tokkoon keessan hin amanne dhaamsa gobana dacheessa miti dhaamsa Nabi Muhammad salawaatu rabbii wa salaamuhu alayhi. Salafa duraanii keessa
Nama miskiinni yoo itti dhufe Hasan bin Ali Zaynal Aabidiin yoo manaa warqii manaa qabaate warqii fuudhee kennaaf jedha. Yoo warqii dhabe harcee daqiiqa manaa qabu fuudhee kennaaf jedhan. Yoo san dhabellee dhadhaa manaa qabaatu dhadhaa kennaaf waan kennuuf yoo dhabe marfee yookiin lilmoo itti waa hodhan kana fuudhee huccuu yookiin uffata kadhattuu sanii kan citte san laalee hodhaaf jedhan. Warri sadaqaan galeef warri miskiina gargaaruun galeef hojii kana dalagaa ture. Ali bin Hussein gaafa duniyaarraa deemu yeroo janaaza isaa dhiqan duyda isaa kana gubbaa gurraachinna tokko argan jedhan. Miidhama duyda gubbatti argame tokko maali jedhanii wal gaafannaan halkan dhukatee miskiinaaf warroota faqiiraaf harcee baataa bula jedhan rahimahullahu rahmatan waasi'a. Seenaan kun gorsa hedduu akka of keessaa qabu isinis waan keessaa fudhattan qabdan gorsa bareedaa fi leenjii qalbii kennaaf ta'a jedheetii yaada. Har'aaf haa gahu. Wassalaamu alaikum